Jiru isaa keessatti maakiidha argate. Jiru isii keessatti ibsaadha argatte. Ibsaa keenya boonaa abbii abbaa kiyya maakii teenya boontu yaa intala aayaa jaysi. Namni tokko tokko amala keenya tokko kan godhu maali? Waa hunda fiiguu, waan takka dafnee miidiyaatti waa hunda fiigee waan akkasiisan anilleen hin qabu, innilleen hin qabu isin galee. Gaafa nikaa sanuu baatii 3 ol bar nikaa gaafa nikaa keenya jechuun poolisa hunda ramannee bar akka namni viidiyoo nu raabne, akka namni footoo hin kaane. Warri footoo ka'e hundinuu gaafa nuti post goonu post godhate jechuudha. Silkii ajajnee teenyee jechuudha. Poolisa ramadanii ምናምን አንድ ፎቶ እንዳይሆን እና namni jechuun mana gisee yoo footoo akka kaa'u deemu poolisiin footoo ka'uun dhorkaadha. San booda maakiin footoo yoo maakiif ibsishan footoo yoo kaatanillee gaafa nuti post goone post gootanii warri nu jaalattan kabaja waliin jennee hay maali amrii uummanni biyyaa waan kana isiniif hin himne, isiniif hin himanna. Uummanni biyyaa maali sargii irratti waraanni maaliif barbaachise? Warri gandaa indee sargii irratti waraanni maaliif barbaachise? Hay taphannee post godhuuf dhufnee takkaan dhageenye maal jechuudha jee magaalaan guutuun. Namni akkatti walii haasawu maal jechuudha? Warri gandaa ማለት ነው maal jechuudha jaa. Nuti garuu walii gallee tokko bargaa silkii irraa hedduu silkii irraa fuudhanii akka hin galleef namni gammachuuf jaalalaaf dhufaa hin ta'u akkas. Sammuu namni gisee akkatti ol qabu silkiin dhorkaan ani faamilii maakitii ani eessuma isiiti baajaan tokko. Innaa akkasitti miidiyaa irratti hin baane jechuudha. Dila kana nuti akka dila kana nuti wanti hundinuu suuta akka lafarra deemtu jaalanna isin galee waan hunda bixbixbixbix goone yaadamee jechuun nikaan keenya sun sargii fakkaata argitan, nikaan fakkaatu akka nikaatti miti, akka sargiitti godhame. Garuu diggisii guddoo san namni akkasi baasee hin jiru, so san qofaa miti yaada. Ibsaa hin argine, ibsaa fi saayiboonni isaa suufaa aynata takka uffatan. Maaliif ni beektan? Yoo akka tasallee footoo yookiin viidiyoon baate sargii namaa dheeyinee dhaqee jennee isin kaatuufi yaa guys famous ta'uun hedduu. እና viidiyoon xiqqoon takka footoon xiqqaan takka baatee ture bar namni hundinuu na gaafatanii ture miidiyaa irratti aara sargii namaa deeme uffatni wal fakkaataa uffatan, suufa wal fakkaataa, because yoo adda ta'e hin beektan waan jennee aanneef akkas goone jechuudha. Na so because wanti hundi tartiibaan akka deemtuu fi yaa wanti sanumaa fi na isin baatiriin keessanii hedduu guddaadha waan ta'eef. Ayi faamilii. እና akkasii nuti sanumaa fi ammallee ganaa waa hedduu argitanii jechuu barbaanna. Isin gizima hundaa'u warri nu jaalattan, warri nu kabajjan galatooma, warri nuuf gammaddanis galatooma. Isa yoomiti ganaa ammallee kabirallee hin argitanii duraafillee እና waa hunda keessa akkana ta'uun bareedaadha isin galee. Jarjaruurra suutuma bakka. Gizee waan miidiyaa ta'e, waan miidiyaa kanarra ta'e hin beektan, miidiyaan kun namoonni hedduun adda nu baasuuf waa hedduu namni ga'a. Waa hedduu jira miidiyaa kana gubbaa, isin hin beektan. Yoo namni. Akkanatti suuta lafarra hin deemin bareedaan ta'u. So waan argitan hunda miidiyaarra fiiguu caala akkas wayyaa jechumaafi. Nuti akkas jaalannaa fi warroonni nuuf galatooma. Sirrii gootanii galatooma. Gaafa sargii keessanii hoo gaafa sanis wattaaddara finne isiniin jiru. Hayi gaafas immas live stream goona malee. Hayi uummata keenya kan. Waa namatti baasu, akkas godhu, akkana godhu minaamin jaalannu siinii galee dhoysinee kenne mistiran qabanne Haaji Adamsaa iddoo taanee liqimsinee gaafa tokko as baasnaa jechuudha. Akkuma isin dura beektan, dur gaafa walallee kaallee akkanuma dhoysinee maal jennee ofiin himaarte irraa hirmaate booda irra nu finnee isinitti himnee jechuudha. Silazii kunis tanumaa jechuudha. Wanni tokko yoo suuta deemtee dhoysitee mistiraan goote hin bareeda. ሁሉም ነገር በምስጢር ሲሆን ደስ ይላል። Gammachuus qaba, namnis gammadee sirraa fudhata. Maxxaa'u kachaalku jechuun isinii galee annaa. Thank you, thank you. Hundumti keessanuu kabajamaa, jaalatamaa, ummata jaalalaa, ummata fiqirii. Jeddumaanuu maangoo osoo ijaan agarru bira taa'uun dadhabneeti. Tap godhaa! Namni 2100 siteen ilaaltan kun tap godhaatii ol siisa. Tapii keessan 100,000 arguu qaba amma dafee. Akkuman an yaadee. Ibsaa keenya boonaa, abbii abbaa kiyya, maakii teenya boontu, yaa intala aayaa jaysiin haa tolchu ayyaanni hiriyaa jaysiin haa tolchu. Tap godhaa naanti nama 800 jettanii. Abaa sagalii guutamee ishee. Just guys, nam tokko Abush, thank you. Let's go. Nine one one ababa ababa takka takka. Ababa takka takka naante. Tirawwi sorry, thank you. Let's go. Nama afur. Lilli Yeroo. Let's go. Nama shanta. Five. Ababa takka takka biroo takka takka. Sorry, thank you. Nama lama. Nama lama. Nama lama. Nama lama. Nama lama. Anu Dhaggeeffadhaa, amma haa aadamnu ishee. Thank you, Oro Jaltu. Galatoo Abush. Kanan Fred. Mee fayyadama? Godha. Ara achi fiiganii gara si danda'e teettee altaa kaaqeerroo koo. Keessa jira. Inshaallah kun san hin bittani. Guys, win jedhamaa jira bar. Atini Qotanneera. Adda adda godhati. Guutan. Thank you. Maamilli taataa godha. Inshaallah qindeessituu gaafii maal na gaafatte bilisa. Saayibni keetillee ni adabamaa. Ay, arraa numa tabe wallah. Gosa kee. Maal gosti maali? Bika isaa saayiba adabuu fi no waan dubbataa jiru yoo waliin adabamaniiti. Shamsuun adabamtaare? Da dura addaare? 20,000 ga'e lamaanii qaxxaamu. Masaan isaa. 3,000tti maal goona? 3,000 nama lamaanii darba. Tokkoo baqiidha. Wal fuudhannee bannaa torbaa rubii kana jiru isaa keeysatti maakiidha argate jiru isii.